بقنا قان رفتني أنا هارفو يويا سنين جنة جرة ما تدرين الروان الرهاسة هو ديمو ما تدرين الروان الرهاسة هو ديم وان أدوات أدواء وران أدوى مارشي لما بركوما tokkoo fi 896 waraan adwaa irra dubbachuu deemna waraan adwaa irra dubbannee achiin garuu dura dursoo waan cufa qaraa fiixee duraan dursine kaasa'uu deemnu adwaa waraan adwaa bar 1896 naannoo Tigraay magaala Adwaatti qarqara magaala Adwaa gaarren Adwaatti Xaaliyaanii fi Itoophiyaa jidduutti loli godhama. Loli sun lola guyyaa takkaatii gadiiti. Qophii bara hedduu fudhate. Garuu ka lolam guyyaa takka. Guyyaa takkallee gadi. Sa'a 6. waraan adwaa sun irra dubbachuu deemna. Waraanii adwaa akkamittuu nami wallolee nama gamittuu dhumatee nama gamittuu miidhamee kaayoonsa maalii irra dubbachuu hin deemu. Bakka hedduu dubbatame jira kaayoon waraan adwaa. Anilleen kitaaba keessatti waan waraan adwaa barreessee jira sun irra dubbachuu hin deemu. Garuu waraan adwaa kana Oromoon akkamitti fudhachuu qaba waan jedhu irra dubbachuu deemnu waan gaggabaabdu tokko walumaa galatti seenaa Itoophiyaa walumaa galatti aadaa Itoophiyaa eenyummaa Itoophiyaa akkamitti akka Oromoof tahu yookaan ammoo akka Oromoo hin dhiibnetti yookaan akka Oromoo hammatutti dhiyaachuu dandayaa gaheen Oromootii fi sabaa fi sablammoota cunqurfamoo biyya suni waan seenaa jedhame himatamaa bahe yookaan himamaa bahe. waan aadaa jedhame mul'achaa yookaan calaqqifamaa bahe waan eenyummaa waloo jedhame dubbatamaa bahe waan afaan waloo jedhame dubbatamaa bahe waan goota jedhame dubbatamaa bahe sani keessatti seenaan Oromootii fi cunqurfama biraa akkamiin ibsamuu qabaa yookaan ammoo kanaan duratti seenaan impaayeri himachaa bahee seenan warri cunqursaa himataa bahee yookaan ammoo seenaa cunqurfamtoota hin hammatamne yookaan akka cunqurfamtoonni cunqurfamuu warraatiif sabab tahee yookaan ammoo cunqurfamuu warra sirriidha cunqursaan waan gaarii tolchee yookaan godhe jedhe faarsuu yookaan dhaadheessu sun akkamiin challenge ta'uu danda'a waan jedhe irra haasa'uu danda'a. Adwaan maaliif falmisiisaa tahe waan jedhu irratti kalee Dr. Awwal Qaasim Aljaziiraa gubbaa fi barreeffam tokko afaan Ingilishtiin barreessa ture. Adwaan waa sadii fi falmii kaasee jedha. Falmiin sadaan kunin tokkoffaa seenaan adwaa akkiitti himame seenaan adwaa akkiitti barreeffame akkiitti himame seenaa impaayerii seenaa moototaa mootii takkaa yookaan haadha manaa isaanii mootiin sunin Minilikii haadhi manaa isaanii Xaayituudha. Seenaa nam lamaa kan tahee dhiyaate seenaan nam lamaanii kun ammoo seenaa wareegamtoota injifannoo adwaatiif sabab tahanii kalafa isaanii caccabsanii dhiigi isaanii dhangalaasanii Minilikiif Xaayituullee kabaja kennameef sun dagatamuudha waan jedhu tokkoffaa dhiyeessa. Sababi lammaffaa seenaa kan keessatti tokkoffaa seenaan kun seenaa uummataa hin turre jechuun seenaa mootii tahee jechuudha. Suniif lammaffaa seenaa kan keessatti rakkoon guddaan biraa seenaa kan keessatti gahee hundayyuu ka akka malee taphatan ka akka malee gahee guddaa taphatan sabaa fi sablammoonni biroo Oromoollee dabalatee seenaa warra ni dhokatee ni awwaalame bakka sila argachuu malan hin arganne. Amma waa hedduutti barreeffamaa jira. Warri Somaalii faalleen gahee isaanii ibsachaa jiran. Warri Kambaataa, warri Oromoo, warri adda addaa
gahee isaanii ibsachaa jiran. Fardeen Oromoo gahee isaanii lallabachaa jiran. Gahee kanattuyyuu dhokatee waan jedhudha. Sadaffaa ammoo Adwaan injifannoo nama gurraachaa jedhamee dhiyaatullee yookaan injifannoo uummata Itoophiyaa bal'aa jedhamee dhiyaatullee akkaataan injifannoon sun dhumirratti hojiirra oolte warri injifannoo saniif sabab guddaa taphatee warra fardaan lole kaashawaa haa ta'uu kakambaata haa ta'uu warra midhaan mataatti baatee Walayita Sooddoo irra galchi garbootii 18 ka Shiroo Meedaa qubatan haa ta'uuti warri Gaammoo Goofaa Kafaa haa ta'uuti warri Arsii haa ta'uuti Adwaan dubatti injifannoo argatan san irra bu'aa uumaatiyyuu hin arganne ni saamaman. Irri caala cunqursaan mootummaa Minilik irree godhatee sila warri ka of ittisuu danda'u ittisa godhachuu dandayan dhabuudhaan Minilik beekamtii guddaa sadarkaa addunyaatti argatee gargaarsa hedduu biyya alaa irraa argatee maqaan isaa guddatee gargaarsi meeshaa ka dippiloomaasii ka beekamtii ka dinagdee argate suniin sila warri Minilikii ifirra ittisuu fedhu yookaan mirguu fi tokko kabachiisuu fedhu akka isaan mirgi isaanii hin dhagamne sagaleen isaanii irra caalaa awwaalamu godhee waan jedhu kanadha. Kanaaf wanni kun ammoo waan akka malee bal'innaadhaan hayyoonni hedduun dubbatan. Duri maali Adwaan kunin waraana Itoophiyaan bilisuuf baasuuf goote moo yookaan ammoo waraan Itoophiyaan ummata gurraacha bilisummaa fi baasuuf goote moo waraana Itoophiyaan kolonii addunyaa keessatti hirmaachuu fi Itoophiyaan ergamtuu Ingiliza Faransaay taatee ergamtuu Ingiliza ka turte Xaaliyaan dur dhaabbattee waan jedhudha. Falmii kana irratti warri Oromoo hayyoonni hedduun akka isaan dhiyeessaa bahan waraanii kunin waraan Itoophiyaan bilisummaa ummata gurraachaaf jedhee Minilik labse odoo hin taane waraana jechuun Itoophiyaan saaminsa lafa Afrikaa yookaan the scramble for Africa saamicha koloneeffachuuf Afrikaa godhamu keessatti gabroonfata biyya nam gurraacha taatee keessatti hirmaattedha. Namni seenaa qaraatan yookaan baratan yoo beeytan bar 1884 haga 1885 walgahii guddaatu tura Awurooppaa keessatti. Walgahii guddaa kan ka godhe chaansileriin yookaan ammoo muummeen ministeera biyya Jarmen namni Jarmen bar 1870 tokkomse nami kutaa Prussia jedhamtu irra dhufe poisonan afaan Jarmaniitti maqaa gosa tokko qabdi achirra dhufe Otto von Bismarck nami jedhamu Otto von Bismarck namni gari von Bismarck jedhu dubbisa afaan Jarmaniitiin von viin foo taate dubbifamte Otto von Bismarck dhufe mootii dhiifam chaansiler yookaan ammoo bulcha hayyuu waliigalaa kan naannolee Jarmen ta'uudhaan Jarmen tokkoomse Awurooppaan saamicha Afrikaa irratti wal dhabaa turte yeroo sanitti wal dhabaa turte warri kolonii dulloota Ingilizaaf Faransaay Ingilizii qubsumisii ka Afrikaa kibbaa irra haga Misrii walitti fiduudhaaf Faransaay ammoo qubsumisii ka haga Dakar Senegal irraa haga Djibouti jiru wal qabsiisuu fi Afrikaa guutuu hawwii to'achuu qabaachuu yookaan ammoo kolonii ishii bahaaf lixaa walitti fiduu fi Ingilizii kaabaaf kibbaa walitti fiduu fi akkasumas warri kolonii hin qabne biraa biyya yeroo sanitti dadammaqaa turanii ka akka Xaaliyaan faati Afrikaa keessatti kolonii barbaadachuu fi biyya akka Holland biyyatti dhiifama akka Belgium faati mootummaan warra kolonii hin barbaannu jedhee labsii dabarsullee mootii warra Leopoldville kolonii dhuunfaa mataa kiyya dhaabadhaa jedhee Zaire giddugaleessa Afrikaa Kongoo fa qabachuudhaan yeroo turanii Awurooppaan baay'ee wal saamtu sun Otto von Bismarck wal hin saaminaa jedhee
akka isaan Afrikaa maappii yookaan kaartaa gubbaa qoodatan godhe. Otto von Bismarck Awurooppaa keessatti yeroo san Faransaay mo'atee, Denmark mo'atee, Austro-Hungariyaa mo'atee biyya hedduu keessatti dhageettii guddaa qabu sodaatamu waan ta'eef mo'aa Awurooppaa kabarsanii waan tureef warra kan walitti fide Berliin gubbaatti Afrikaa qoodeef. Yeroo sanitti Ingilizii biyyi Faransaay tunin akka Jibuutii irra kaatee gar olii hin guddanne galaan diimaa irratti hin babal'an karaa galaan diimaatiin karaa oliitiin maaltu jira? Yemenittu jira. Waan Xaaliyaan akka hojii isii hojjettu barbaaddeef Xaaliyaan karaa Eertiraa sun bakki kennitee fi babal'atiinsa Faransaay akka dhaabduuf barbaadamee ture. Kanaaf Minilikii ammoo innis warri Faransaay itti fayyadamuu waan barbaadaniif Ingiliizi akka inni dur dhaabbatuuf Xaaliyaan akka inni dur dhaabbatuuf meeshaa guddaatu dhufaa ture. Tokkoffaa barsuun Ingilizii Xaaliyaanii meeshaa kennite, Xaaliyaanuu meeshaan qabdi, Faransaay biyya akka Switzerland, biyya akka Raashiyaa waraani guddaan Minilikiif dhufee jira. Kitaaba keessatti bal'inaan barreessee jira. So kan keessatti akkamitti ilaalamaa akka hayyooti Oromoo hedduun dhiyeessanitti Minilik ergama warra Awurooppaa Ingiliiza garee warra osoo hin taane garee Faransaay wajjin tahee saamicha lafaa Afrikaa keessatti nama hirmaatedha. Suniin duratti biyyi Afrikaa hedduun gaafa Afrikaa keessatti Ingilizaan qabamuu jalqaban jiran. Suudaan qabatamuu jalqabdee jirti. Misrii irraa Ingilizii dhufte. Keenyaan qabatamtee jirti. Yugaandaan qabatamtee jirti. Garuu biyyi Oromoo, biyyi Somaalii kun, biyyi Sidaamoo, biyyi Walaytaa kun hin qabatamne ture. Abisiiniyaan hagum xiqqoo kaabaa turte san turte. Yeroo kanatti Faransaay wajjin tahuudhaan gabroonfata Awurooppaa tokko waliin ta'e gabroonfata Awurooppaa biraa lolee innilleen sun keessa wabuufatedha. Kanaafuu waraanii Xaaliyaanii fi Itoophiyaa jidduu ture sunin waraan harka duuban Ingilizaa fi Faransaay jidduutti labsamee wal lolan. Tokkichi Xaaliyaan yeroo sunitti British Watch Dog jedhamte. Saree jechuun Ingilizii achitti ergatee ka Faransaay akka galaan diimaa irra oli hin babal'anne eegdu. Itoophiyaallee Minilikilleen ammoo innilleen saree Ingilizaa odon saree Faransaay bira ture. Saree kan lamaantu wal lolee waan jedhudha. Achiin duuba Minilikilleen akkiree tahee waraansan keessa buusii guddaa buufatee lafa argachuu danda'a. Ingilizaa Faransaayii maan akka malee wal dhabaa turteef. Achiin duubatti Ingilizii ammoo lola Suudaaniitiin waan qabamteef. Kanaafuu lolii kun lola koloneeffataati. Lolii kun lola koloneeffataan Awurooppaa wal lolee ka koloneeffataan nam gurraacha Minilik jedhamu irra waa buufachuu danda'ee jechuudha. Bu'aa buufachuu danda'e. Xiqqoo hin babaayisee asitti namni seenaan hedduu hin beekneef. Ingilizaa fi Faransaay kanattu wal lole. Xaaliyaan Ingiliz waliin turte. Faransaay wajjin ammoo Itoophiyaatu ture. Itoophiyaan Faransaayidhaaf biyya akka Raashiyaa faatiif ergamtu tahuudhaan Raashiyaan Itoophiyaan Ortodoksii waan taateef saniif gargaarti. Siwiis ammoo biyya meeshaatti gurgurattu barbaaddi. Akka Frederick Ilg Fanam jedhamu nama biyya Siwiid ka Haile Sillaasee Minilik akka malee gargaar. Nama akkasii kakkanaaf fayyadamuudhaan Minilik waraan suni karaa Faransaay tahee loluudhaan garuu gaaf injifateen duubatti humni guddaa argachuu akka hin danda'e. Maal jennaan Faransaayilleen gaafa sun gaafa Afrikaa qabachuu fi humni hin qabde turte Ingiliz wajjiidhaan walitti buutu ture. Ingilizilleen irree waraan kanaan deemtu guddoo hin qabdu. Suudaan keessa bakka bira rakkoo guddaatu ture. Kanaafuu Minilik akkasiin Xaaliyaanii fi Eertiraa kennuudhaan Jabuutii Faransaayii kennuudhaan warra biyya akka Oromoo, biyya akka Ogaaden yookaan Somaalii, naannoo Somaalii yookaan biyya akka Walaytaa, biyya akka Kafaa, biyya akka hedduu Benishangul, Gambeellaa kan weeraree qabachuu danda'ee jechuudha.
wanni kun ammas ni galte kanaafu waraana gabroonfataatti akkasitti ulalamaa ture waraana gabroonfataa malee waraana bilisummaa Itoophiyaaf waan tokko hin buusin irri caalaa ummati Itoophiyaa akka ittiin cunqurfamu waraana godhee jedhame Adwaa kana Habashaa fi kennamee akka jechuun waraana Afrikaan saamicha jechuun the scramble for Africa Itoophiyaan hirmaattee godhame akkasittuu dhiyaataa ture jechuu waraanni kunin akkasittuu dhiyaataa ture jechuu waraanni kun dubbiin kun dhugamoo dhara dhugaadha Minilik ergama Faransaay tureen dhugamoo dhara 100% dhugaadha Xaaliyaan ergamtuu Ingiliza turte yes akka malee dhugaadha Minilik waraana biyya Awurooppaa irraa argate akka malee dhugaadha garuu waraana suni kan Minilikiin akka inni mo'ate godhe gootummaa Minilikii qofa lakki dhugaa miti Oromoon gumaachi keessaa hin qabu akka malee qaba Soomaaliin hin qabdu ni qabdi kan baatan Hadiyyaan ni qabdi Tigreen qabdi kanaaf bakki kanatti yeroo sanitti namni Oromoo kabarate Itoophiyaa waan jibbuu fi Itoophiyaallee akkuma jirtuun jibbine seenaa Itoophiyaallee wajjin jibbine faaxee jibbee faaxee wadaajallee wajjin jibbuu waan tokko hin jiru waan gosu nutti himamaa bahe amma ammoo waan Oromoon gahee Oromoo ka achi keessatti awwaalamettu jira tokkoffaa seenaa Minilikiitii fi seenaa Itege Xaayituu qof godhanii dhiyeessuu sanitti ture garuu seenaa warri duuba jiru ummata guddaa warra farda Oromoo farda Tuulamaa ka Walloo loltoota Abbaa Jifaareera dhufan Iluu Abbaa Booraa Wallaggaa dhufan Leeqaa dhufan Qeellamii dhufan Kafarra dhufan Buujamtoota Walaytaa Gaammoo Goofa irra dhufan ka Arsii irra dhufan Baale irra dhufan ka Harar irra dhufan ka Silxee Guraagee irra dhufan namni hin dagate seenaa kan himuun faayidaan isaa maali Adwaallee namni keenya jettanii fudhattanii jedhe namni jibbuun jira Adwaa keessa waan tokko hin qabnu dirqamni irratti hirmaannee warri jedhu jiraachuu ni mala Adwaan seenaa Oromooti miti seenaa koloneeffataati waan takka irraa hin barbaannu fudhachuu hin qabnu namni jettanii jira akkuma jechuun warri Afrikaa ka waraana addunyaa keessatti hirmaate yookaan Paakistaanonni yookaan Hindoonni warri Barmaa ka waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaa keessatti hirmaate waraanni addunyaa tokkoffaan yookaan lammaffaan keenya jedhee hin dhaadanne yookaan hin himanne Oromoolleen dirqamee waraana kan keessatti bobbaafame malee waraana isaatti miti fudhachuu hin qabu warri jettanii falmitan ni jira jiraachuu dandeessan barreeffama gos kana tokko Dr. Tsaggaayee barreessa argee jira warri Afrikaa warri Arabaa warri Hindii warri Paakistaan warri Ingilizii yookaan Faransaay koloneeffatu waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaa gubbaatti hirmaatee jira waraani sun ammoo waraanuma Awurooppaatii ka koloneeffata malee ka warraati miti humachaa hin jiranii kanaafuu ka Afrikaa yoo waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaa himannu Oromoon Adwaa himachuu hin qabu falmiin jettuun kaati dhugaadha waraanis waraan Oromoo hin turre Oromoo waan takka hin buusne bu'aa waan takka hin buusne miidhaa malee irratti walii galla waraani waraan Oromoo hin turre waraani waraan sabaaf sablammoota hin turre bu'aallee hin buusnee fi wanni irraa fayyadamoo jiraate itti caphanii itti madaawanii itti dhiiganii itti elaawanii irra miidhamuu qofaan ittiin gabroonfamu ittiin saamamu irri caalaa sirni gabbaarii nafxenyaa akkinni miil godhatu akkinni irree godhatu godhuudha dhugaadha kan irra walii gallaa garuu ammoo wanni hin haalamne waraansan nafxenyaan yookaan ammoo warri gabbaarii godhsuun hin moo'anne injifannoon ka warraati miti wannin waan kan falminuu fi wanni acaaluun har'a seenaa guddaa dalageef
wanni Hacaaluu waan guddaa dalageef tokkoffaa nu waraan Adwaa kanaan isin injifanne jechuun faranjii injifanne kabaja nam gurraachaa goone kabaja Itoophiyaaf goone isinillee Oromollee Sidaamallee Walayitaallee Kafaallee Somaalillee Afarillee kabaja isinii goone jechaa dubbataa tura warre. Nu ammoo yeroo warri farda kan dubbannu warri waan farda kan gaffinne warri fardoota Oromoo gaffinne warri Kambaataa dubbannu warri Somaalee dubbannu Hadiyaa dubbannu Walayitaa dubbannu Kafaa dubbannu warri Bartaa yoo dubbannu wanni nu godhaa jirru wanni nu dubbachaa jirru waraana kan injifannoo kana hinatamee malee isinii miti kamoo ate seenaa kijibaa isin ittiin dhadatan san seenaa iyyuu hin qabdanii gootummaa iyyuu hin qabdanii jechaa jirra. Bakki dirree isaanii gubbaatti waan warri kiyyaa jedhee ittiin uf beeku ittiin ufim waan warri ittiin dhaadatu waan warri ittiin si bulchuu yaale gootummaa ittiin godhatanii waan isaan goota ittiin uf godhan janni ittiin uf godhan waan warri hayyuu ittiin uf godhan waan warri beekamtee addunyaa ittiin barbaadatan waan warri ittiin if dhaadhessanii fi ittiin garmaaman sun daawwitii bareeddu warri ufii tolfatee keessatti uf laal sun jala fuudhaa jirra yookaan cabsaa jirra. Legitimacy dhowwaa jirra. Ni hattani malee ni hattan malee seena kan ni saamtan malee gootummaa kan ni hattan malee isaan gootummaa kam qabdanii seenaa kam qabdanii isaan gootin qabdanii gootni ni jiru ka Itoophiyaa Minilikii jechaa nuun turan nutti maban. Minilikiin ammoo gootummaa maalii qabaa kan Miniliki goota godhe Fiitawuraarii Habte Goorgis Dinaagdee Qusee Baalcha Abbaa Nabsoo warra akkas akkasii kanattu isa duuba goote godhe malee gootummaan isaa eessa abbaa isaatti dhufee Miniliki isin goote jettan inni yeroo sanuu dhukkubaa yookaan waanum gootummaa kan isan jettaniin kan fardeen Oromootu fidee malee namtichi tokko faranjii barreessa jira. Lola san keessatti lol godhame keessatti yoo Habashaan ka shallalu geeraru dhaadatu wanni warri beekshin lala akaakii zarrafatatatataa jiru warri Kambaataa hin geerarre hin dhaadanne yookaan afaan geerarsa dhaaduu sun iyyuu hin beekani garuu odoo warri dhaadate achi geeraru odoo warri achi kijiba fuufu Kambaataan Xaaliyaan itti seente dhukke irraa goote. Ka dhumate ka du'e ka ijjeefam seena dhabe ka geerare ittiin dhaadata dubbachuu waan beekaniif seenaa waan qabaniif yookaan seenaa barreeffachuu waan beekaniif. Kanaaf Adwaa keessatti seenaa kan dubbachuun seenaa kan himachuun seenaa warri kijibaan hate sun abbaan seenaa kanaa isinii miti. Waan hunda caala Habashaa ka aarsu yoo seenaa jala fudhatan seenaa warri hin qabnaa jedhu amma itti gabbahee dubbiin kun jennaan waan taanii waan qabatan gadhiisan. Maaltu isiniin ga'isan irreecha deema waan gadaa haasawa waan maalii haasawa malee durii abaa'uun Adwaa didee jiran harri garami dhuftanii Adwaan haaranii jiran. Maaliif? Madda seenaa warri haasawu madda jechuun seenaa kana irratti haasawanii nu isiniif jenne duune isiniif akkas taane isin bilisoomsine injifannoo isinii kennine barumsi isiniin geenye akkas akkasachaa baanam legitimacy wanni warri dhaadachaa bahe sunin dhabamtee jirti. Michel Foucault waan seenaa barreessa genealogy jedhama. Sirni mootii keessatti mootonni wanni isaan si bulchaa bahan seenaa adda addaa himachuudhaan nu abboo ilma abaluu irra dhufne abaluu irra dhufe abaluun akkas akkas irra dhufe kunichi akkas akkas mootii ture mootiin kun kanaaf baalli dabarse kun kan bulche kun akkas bulcheedhanii mootummaa gargar hin dhaabbanne kabar hedduu bulchuudhaan durillee nan bulchaa turre ammallee nan bulchuu qabnaa duranaaf yookaan hegerillee wuliillee nan bulchuu mallee yookaan bulchuu fi amaanaa qabna jedhanii akkasittiin deeman. Genealogy
minilikiin tokkoffaan minilik lammaffaan kun daagmaa minilik ufin jedhe ka waggaa dhibbaan dura jiru kun inni ammoo jechuun seenaa addaan hin dhaabatin seenaa mootummaa seenaa barkum sadii qabaa ufin jedha ka barkum sadii sun ammoo gurbaa takka minilik jalqabaa ka jedhamu dubartiin takkini Tigraay yookaan naannoo ta'e irra deemtee mootii Salamoon yookaan Nabi Suleymaan irra dhaltee isattuyyuu mootii tahee achi muudamee dhufee Aksuumitti mootummaa dhaabee akkas jedhanii durii uumanii nu beeyta jechuun warri Quraan keessatti yookaan ammoo kitaaba qulqulluu keessatti maqaa warra dhahame gootota san hayyoota san abbootii seenaa san heddii keen isaantu ejjas shanyiin teen isaanirra dhufte jinealojiin kenna heddii dhaloota gostii keen warra dhufne kanaafuu durillee warri akka isaan addunyaa kan bulchan waaqni dhaammateefii jira kitaaba qulqulluu keessa Quraan keessatti nu ammoo jechuun adaraa sun warra fudhannee jirra waaqii jalqabaa an waaqa Israa'el ufiin ka jedhe sun Kibra Nagistii keessatti wanni maqaan kitaaba sun maal ture Kibra Nagistii keessatti waan ni jedhu beeytanii addunyaa kana akkisiini bulchu ummata Israa'el filatee ture jedhu waaqi kitaabis yoo barreessu ummati Israa'el filatamee waaqi isaa wajjin kakuu seenee fi ture kakuu san hin cabsinaa jedhee itti hime kakuun sun waan akka qabaa yookaan dhagni qabachuufaa waaqa tokkichisaa amanuufaa ergamtoota isaatti amanuufaa seera isaa guutuufaa akkasitti ture seera suniin addunyaa kan bulcha jedhee Israa'el lamuu akka hin daganne warrilleen kakuu waaqa wajjin seen akka hin cabsine waadaa walii seenan covenant waadaa walii seenan covenant jechuudha kakuu qaal kidaan Israa'el ammoo kakuu saniin cabsitee jedha mallattoon kakuun sun ittiin ibsamu guddichi maali gaara xuurii Siinaa gubbaatti gaara Saayinaa peninsula ka faranjiin jettu ka biyya Misrii karaa kaabatti argamu keessatti Rabbiin Nabi Muusaa ofitti yaamee maal kenneefidha taabota kenneefi amma ani jechuun annam ka Quraanatiif kitaaba qulqulluu kiristaanaa keessa dubbachaa hin jiru Kibra Nagis keessa waan dubbisanitti immoo jira kenneefi jedha mallattoon kakuu Rabbii fi waaqa Rabbiif ummata Israa'el jidduu jiru guddaan maal taabota kana taabota ortodoksiin hundinuyyuu baattee deemtun jechuu kajaa ximqata kan taabota kan kenneefi mootummaa itti kennee waa hunda godheen ammoo Israa'eloonni kakuu Rabbiin seeneef kan hin cabsanii seera isaatiin buluu dadhabanii taabotni Israa'el jibbe Israa'eli fedhuu dide ani hin taa'u yaa Rabbi asii na baasi jedhee kadhate biyyi Israa'elii na hin taatu jedhe Rabbiin Israa'elitti lole ammaan booda isin akka callee cittanii addunyaa kan gubbaatti faffacaatanii sanyiin keessa walitti hin qabamtu akka maansa taatan jedhee arrabse karaamaa yookaan ammoo eebbi warraa kenne sun irraa fudhate waan kakuu warri Rabbi wajjin seen sun diige fi kakuu sun maaliif kenne ummata Habashaatiif kenne jechuudha jedhan kanaafi gaafa Nigisti Saaban yookaan kitaab garii keessatti Makkidaan waan kan guyyaa bira haasoo danda'a dhuftee mootii Salamoon wajjin bulti suni gaafa ishee wajjin bulti daa'imira dhalate Nabi Suleymaan yookaan ammoo mootiin Salamoon akka kitaaba qulqulluu keessatti dubartii 700 dubartii 600 yookaan 700 ol fuudhee gaarayyuu yookaan ammoo sanyoo yookaan ammoo iqubaat yookaan ammoo qimmix maal jettan sanyoo yookaan mistress 300 ol qaba walumaa galatti dubartii 1000 yookaan takka fuudhee jira yookaan gaarayyuu godhee barate ture
sun keessa garuu ilmaan baay'ee argatee ilmi dhiira argachuu dadhabee jira. Kibra Negist ilmi tokkichi tokko mootii Itoophiyaa nigisti Saabaa kan irra argatee jira. Sun ammoo mootii godhee muudee jedhe Rabbiin filatee jira. Kanaafi mootummaan Salamoon sun kasanyii warra rasuulota ambiyootaa kasanyii Israa'el warra Rabbiin kakuu waliin seenee fi waadaa seeneef sun akkasiin Habashaattu dabarte jedhe Kibra Negistiin barreessa. Kibra Negist. An Kibra Negist kaafaan Ingilishtii kam guutusa dubbisa waan jiruuf. Akkasiin isattuu dabarte kakuuni kitaaba kakuu moofaa keessatti yookaan ammoo Buluu Kidaanii keessatti Rabbiin Israa'el gal hundinuu gara Itoophiyaa dhufte jechuun bara Habashaa gara Tigreef Amaaraa dhufte achiin booda taabotii Israa'elaa kenname sun hundinuu an Israa'el taa'een argamuu hin barbaaduu jedhee didee Aksuumitti galee taabotii dhugaa ka Rabbiin gaara Siinaa gubbaatti Nabi Muusaa gaafa nyaachisee kenneef sun ka inni sagalee ol fudhatee gaara gubbaa yaamee itti dubbatu sun Itoophiyaa dhufe Aksuumi jira jedhanii dubbatan. Addunyaa kan gubbaa saayintistoonni arkeoloojistoonni barbaadanii arguu hin dandeenye garuu hagammatti. Bara waraana jechuun Ahmed Giraanyi badee gariin takka dhufe karaa Arba Mincii sun jira jedhanii garaan gaammoo sun gubbaa gariin ammoo Harozuwaay karaa Langaanoo sunitti uummata Zaayibir ture jedhanii bakka hedduu jedhanii addunyaan tokko hin beekne garuu akkasitti godhan. Kanaaf bakka hundattuu bakka Ortodoksiin jirtutti taabotii waan inni bahuu fi taabotii dhugaa ka Rabbiin mallattoo kakuu godhe Israa'elii fi mootummaa isaa jidduutti kenneef sun Itoophiyaa dhufee jiranii Ortodoksiin kanaaf qabattee deemti jechuudha. Minilikiin tokkoffaan gurbaa sun jechuudha. Gurbaan hiika malee karaa haraamatiin eenyurra dhalate mootii sanirra dhalate yoo dubbiin kun dhugata dubbiin kun dhara namni Saabaa jedham hin jiranne waa'ee Bilqisa waa'ee biragaa bira haasofna. Minilikii kan irraa minilikii lammaffaan kun dhufe ka Aduwaa kun. Kanaaf seenaa isaanii akka walirra himaa minilikiin kun seenaa addaan hin dhabatin seenaa 2000 wahii ol yookaan seenaa waggaa 3 qaban warri haasa'u durii akkasii kan. Durii akkasii kanaan minilikii gootummaa kennameefi minilikii seenaan kennameefi hayyoomni kennameefi beekamtiin kennameefi wanti hunduu kennameefi akkasiin si bulchaa ture jedhanii sitti himanii seenaa waggaa 3 ijaaraa turan. Seenaa sun seenaa Itoophiyaa godhanii seenaa Oromoo godhanii seenaa Somaalii godhanii inni Rabbi irraa si bulchuuf yookaan si bituuf ergame kanaafu akkasitti aamin jedhi fudhadhii jaldeemii jedhamee itti himamaa ture. Minilik ጦርነት ለኔ ቅዱስ ነው ቴዲ አፍሮ ወንኒ ጀደፍ ከናፍ inni ማን ጀነ inni ቁልቁልች ረቢን ergisuunidha kasanyii qulqulluu sanidha Itoophiyaa fi jedhe godhe ergamsu waaqa qaba gootummaan isalleen achirra dhufte Kibra Negist keessatti waan ajaa'iba waan jedhu waan an dubbis keessa kitaab tokkotu jira Kibra Negistitti jechuun ka deeggare himu gaafa Solomoon dhalate Solomoon maal jedha waan akka deemman jedhan inku takkatu jira waan akka daayimendii kasanyiin daddarbu gaafa biyyee irra nabi Aadam uumame biyyee wal makaa irra waan sunitu dhiigisattuu darbee sun ammoo deemee sanyii Yahudaa keessan dhufee deemmanni sun jechuun yookaan ammoo wanni sibiilii yookaan ammoo dhakaan yookaan biyyeen gatii qaalii sun Yahudallee keessa bahee sanyii Yahudaa Nabi Daawud yookaan Deevid keessa bahee Uzraa nabiyoota jiran cufaayyuu keessa bahee Nabi Iisaa yookaan Iyesuusillee keessa bahee Solomoonillee cufaayyuu akkasiin dhufee biyyeen sun yookaan biyyeen kabajaa ka ilmi namaa irra hojjetame ka waaqii godhe sun jechuun ka akki malee biyya cufa caalqaalii karaa Itoophiyaattu galtee karaa mootii Solomoon kanaan jedhanii dubbatan guyyaa biraa jechuun kitaaba sunillee suuraa isaallee fuula isaa wajjin isinitti immoo barbaaddan kanaafuu yaada qofaa mitiyyuu hafuurii warraayyuu namni biyyee irra hojjetame ka warra immoo biyyee adda irra ka hojjetame ka seenaa warra aadaa warra eenyummaa warra naaf warraayyuu
addi godhu achirra dhufte warri ilmaan Minilik jechuun Itoophiyaa bulchan mootin Salomoon daayinaastii wanni ufiin jedhaniif kana Nabi Suleemaan irra dhufneedha Suleemaanii kanaa jedhanii himachaa turan. Amma gaafa aduwaa kana kontesti goonu seenaa isaanii kan isaan ittiin dhaadachaa bahan jala fudhachaa jirra. Fudhachuun lobaan fudhatan dhabsiisaa jira. Bu'uuri seenaa keessanii kijibaadha. Hundeeffamni seenaa keessanii kan irratti dhaabbate maalidha? Dhara. Buufa. Dhugaa seenaa hin qabu duriidha sheekkodha. Seenaa kijibaatiin nan bulchaa baatan saaxilamtanii jirtan jedhee warri san fudhatamiinsi dhabsiisaa jira jechuun warri Oromoo kunam warri dhakaa Minilik gubbaa deemanii itti gadoodan akka horii cumaatti gadoodu Minilik jedhanii faarsan isaaf bo'an Minilik fayyadanii Goorgisiin beekani Goorgisiin taabotaadha. Guyyaa 23 guyyaan sun kan roolu. Goorgisittu lolee jedhama. Goorgisiin kun ammoo nama Ingilizaa tokko bara waraana jechuun Musliimaaf Kiristaanii wal lole nama waraana Kiristaanaa akka malee hoogganuudhaan beekamu nama Ingilizaati jedhama. Isattu dhufe fakkeetti hirmaatee keessa lolee jedhame Goorgisi taabota osoo hin taane kan waaqni Goorgisiin Ingiliza sun hagas cufa bakka guddaa argachaa ture. Seenaa Itoophiyaa keessa bakka gadi barreeffamee jira. Amma jechuun namtichi Ingiliza sun Itoophiyaa dhufeen sun waan hin taaneef karaa ayyaana guyyaa Goorgisiiti Goorgisii gubbaattu lolamee waan jedhamu akkasi fidan sun amantii namaati an keessee nufi miti. Malaayikattu nu wajjin lolee Goorgisittu nu wajjin lolee taabota kanattu lolee eegi jedhanii haasawatan rakkoo hin qabu. Garuu seenaa Oromoo ka warra abbootii fardaa seenaa Kambaataa ka warra Sidaamoo Walaayitaa Gaamoo Goofaa Kafaa ka adda saba adda dhoksuudhaan waan gosuuni haasawaa turan. Amma jechuun wanni nu godhaa jirru tokkoffaa yoo cunqursaan kasi cunqursi taate seenaa cunqursaan seenaa isaa akkam godhaa akka gartanii madirakii yookaan ammoo waltajjii baay'ee ifa cululuqa tahee ka hangahu gubba kaa'ee akka seenaan isaa sunin addunyaa guutuu ibsu barbaada jedhe Michel Foucault. They put their history under the dazzling light. Stage gubbaa bakka artistoonni sirban hin garre ifaattu hangahaa ifaattu ibsaa namni achi gubbaa sirbisu malaayika nama fakkaata. Dazzling, it dazzles jechuun it fascinates si gammachis it terrifies jannummaa isaas yoo sitti manne Minilik yookaan yoo isaan haasawan Minilik nama ajaa'ibaati jette akkasuma taraasta. Oduunis laan jiraatin gabroomne akkas gara jabeen isaa yoo sitti manne yoo isi jalatti hin bulle warra jalatti hin bulle warreen akkas nu godha sodaachisan. It petrifies. It fascinates. Empire kijib isaanii maal gooti dhumirratti dhakaa dhaabdii fi soodduu yookaan siidaa encryption. Hawwilti Minilik, hawwilti Xaayituu, hawwilti Abaluu, hawwilti Jinnii, hawwilti Sheexanaa maaliif ennaan soodduun seenaa barreeffamellee caal seenaan akka malee dhakaa namaa dhaabuudha jedha Michel Foucault kitaaba isaa keessatti. Warri kijib akkasii godhanii kijib kan barreessanii kijib kan himanii dedeebisanii reediyoodhaan televezyiiniidhaan diraamaadhaan aartiidhaan tiyaatiriidhaan godhanii achiin dubaatti kijibii warra dhugaasitti tahee dhakaa jala deemee dhakaa warra sun waggaan soodduu godhatte maal jalatti maal abuuduu jalqabde yaa ayyaan Minilik yaa goota hayyuu sun dhowwuu jirama. Warri dhakaa soodduu Minilikiitti deemanii gadoodan Minilik nama kuma hagami fixe yookaan nama miliyoona hagami fixe akka seenaa gariitti. Nu har'a ammoo jechuun bakki biratti fardaan masqala addabaabayitti yookaan ammoo dirree telefoonaan bilbilee dirree masqalatti kabajaa jiran. Dirree masqalatti maaliif seenaan isan dubbattan seenaa biraati seenaan nu faarsu been seenaa biraati
isan seenaa mootii haasoftan nu ammoo seenaa ummata haasofna nu seenaa nam fixe haasoftan seenaa warra dhumate haasofnu nu isa warra seenaa saame kabajdanii nu warra seenaan irra saamam kabajna jalqaba Michel Foucault yoo laf kaahu yoo dandeette seenaa warra jechuun si cunqursu yoo hin dandeenye falmadhi balaaleffadhi warri ifatti gabba'ee spotlight gabbahanii they try to dazzle under the dazzling light and petrify they want to fascinate seenaa dhaadhessanii sitti manii akka seenaa kan jaalattu akka seenaa kan barattu akka seenaa kan dharraatu way gootota kana way hayyoota way janna warnu dhumate wareegamiinsa malee sila asiin hin baanu gara jabeen isaanii ugarta nulleen jechuun didine jennan akkas nu godhanii jette akka sodaattu gootummaa warra akka dinqisiifatu sodaatte dhugumaanuu ergamiinsu waaqa qabanaa jedhanii akka jala bultu si godhuufi jedha ati maal jedhe Michel Foucault just make your voice heard from the shadow gaaddisa warra jalas dhoksisuun jedha isaan ifa gabbahanii ifarra geeraranii jedha ifarra dhaadatanii jedha atammoo gaaddis keessa jirsanii gaaddis keessa jiraatan callisanii lolii jedha anilleen as jira na beeka seenaan kun kiyya seenaa akkasii an seenaa kanaan miidhame jedha lallabadhi dubbadhi shout sagalee kan kee dhageessisii jedha Michel Foucault screaming or yelling from the shadow nu gaandidduu impaayirii jalatti awwaalamnee turre bara dheeraaf gaandidduu impaayiraa jalatti impaayirii ufiidhaaf ifa godhate nurraa fudhate gaandidduu isa jalatti nu awwaale dhokannee nurratti maal diddiriiree hiddi godhate nu geerare nu rarrage nu bulchaa ture jechuudha impaayirii Oromoon waggaa 30 kana jechuun gaafa lola waggaa 40-50 kan under the shadow gaaddisa jala dhokatte jechuun yookaan ammoo gaandidduu impaayira jala taate grand narrative haasa warri jaaree ka seenaa warra kan falmaa turte aduwaan kijibaa waraan koloniyaalistootati waraan akkasiiti har'a ammoo carraan biraa ka faayidaa qabu carraan biraa uumamee jennaan aduwaanuu warri biraatiif mala borammoo carraan kan caalu uumam aduwaanuu keenya jedhee falmachuu danda'uun gaariidha maaliif aduwaa dhuunfachuu miti legitimacy aduwaa warraa kennu legitimacy dhageettii fudhatamiinsa aduwaa warraa kennu san fudhannee jirre keessaa warri jala fudhachaa jira humni seenaa warri qabu humna seenaa warri qabu humna seenaa warri qabu humna durii warri qabu gad baasnee saaxillee jala fudhachaa jirra jechuudha legitimacy isaanii qibbulinnati jedhan afaan amaaraatiin dhageettii warri qabu fudhatamiinsu warri ka seenaa uume seenaa warri hatee uume usurp godhanii zarafanii seenaa san lakkisan durillee seenaa dhugaa hin qabdanii seenaa dharaa gubbaattuu gad dhaabbattanii duruu kijibaan nam bulchitanii waan jedhu sun godhuudhaan legitimacy warra dhowwine akka warri falaasama yookaan ammoo filosoofii ittiin si bulchan sun dhaban godhu jechuudha wanni acaaluun harri godhe counter narrative guddaan akka malee waan barbaachisu aduwaa siidaa minilikiitii gadoodan osoo hin taane aduwaa ummata goona kan warri dhugaan waan kanaaf wareegamee cabe yoo injifannoon jiraat injifannoon kun warra kanaan malti kan injifannoo fidanii ammoo injifannoo fidanii dubatti injifataman kan injifannoo ofiitiin injifataman warri waan kanaaf maqaa godhanii ofii maqaa itti dhaban warri waan kanaafi wareegamii isaanii maal adabbii warratti ta'e Girmaa Guutamaa Jaalikii ganama kan feesbuukii gubbaatti barreessa ture warri isaa kiiloomeetirii 30 Finfinnee gubbaa gosa meettaa gosa tuulamaa keessa gosa meettaa abboo biiraan dhugdanii gosa san meettaa biiraan nami beeka gosa guddaa Oromoo ka tuulamaa san meettaa abboo jedhan biiraa beekaa malee namni hin beeku gosa meettaa warri baalabaatotaa ta'anii warri jechuun akaakuuwwan isaa akaakuu isaa don ta'anii abaaboon isaa
waraan sun keessatti biyyitii keessanii diinan booji'amtee gaaf jedhan warri jechuun jalqaba durse birmate yookaan dirmate waraan sun gubbaatti hirmaate. Adwaa mo'atanii gaaf galan maal lafa isaanii irraa buqqifamanii bittinneeffaman. Gariin karaa Arsii, gariin karaa Baalee, gariin karaa Harargee, Girmaa Guutamaa faatii karaa Booranaa nageenya dhalatan. Akkasiin tolii warri Itoophiyaa ol lubbuu warraa kennuu, Itoophiyaaf du'uu, Itoophiyaaf madaahuu. Adwaa san gubbaatti hirmaannaa suniin xaaliyaanota mo'atanii biyyi suniif kabaja silasiin hin malleef godhaniif. Galatii warri adwaa gubbaatti argate maal adwaa argate Minilik humni tolfate warri tolu isaa oolsan hunda isaanii achirraa buqqise. Bakki isaanii warri isaa Kamanzee, Kaminjaaree, Katuglatee, ka Gojjamii Gondarii gubbaa dhufe kenne. Hayyuun Tigree tokkollee waan gos kana dubbate. Adwaan dubbatti ummati Tigree ni saamamee achiin dubbatti seenaa dhabee qimaalam Tigree jedhamee tuffatan malee adwarra maal arganne. Alamaayyoo Fantaa Gabra Maariyaam Walda Maariyaam waan gaarii barreessa. Maaliif adwaa wal nam dhabsiisaa jedhee kaachinni barreessa keessatti Walaayitaan adwarra maal argate waraan sunii fi garbichi Walaayitaa 18,000 Walaayitaa irraa booji'ame midhaan baatee Finfinneetti gale harree wajjin. Namni midhaan baate waan waraanaaf ta'uu baate adwaa irraa Walaayitaa irraa Finfinneetti gale kiiloomeetirii 100 gamiti namni beeytanii. Warri sun adwaa duulee irra gaddeebi'anii achiin dubbatti Walaayitaan ammallee ni saamame. Sima baloodhaan bulfame. Aadaan isaanii balfame. Eenyummaan isaanii jibbame. Akkasiidhaan waan akkasii gad darban. Adwaan uummata Walaayitaatiif garbummaa malee maal qabaa kan inni jedhe barreessaaf gaaf sun kana. Garuu gootonni Walaayitaa gahee warri waraan suniif taphate gargaarsi warri dhiyeesseef waan ajaa'iba ture. Minilik waraan adwaa kanaaf bakki inni isaan Jimma Abbaa Jifaar ni saame kana gaan kennate. Yeroo tokkotti gabbara gaangee farda maali 6,000 geessee midhaani. Akkasumas Arsiin ni saamame. Waan Arsiin ta'in beeytanii. Waan Harargeen taatanii beeytanii. Calanqoon dubbatti. Walaayitaan waan tasila dubbadde Kafaan waan tani saame. Itoophiyaa gubbaatti waraanii dhufe kun ummata nagaa dhorkee qotachuu dhowwee bobbaafachuu dhowwee ummati jalqabaadhaan beelnamii hin beeyne dhufettu jechuun kifuuqan jedhamee ummati akkasuma dhumachuu jalqabe. Horiilleen dhukkubii namni hin beekne. Dhukkubii Abbaa Dastaa jedhama yookaan ammoo jechuun gandii maali Reindeer Pest jedhama. Dhufee akkasuma ture lafa xarage. Finfinneen gaaf sun ammoo hin beelofne ture. Ummati hundinuyyuu qabeenyuu fi horii ofii dhabee saamamee Finfinnee dhufte. Finfinneen maal jedhamte? The Ark of Noah jedhamte. Doonii nabi Nuuh taate. Ka lubbu namaa keessa barate. Akkasiin Finfinneen quuftee badhaatee akkasiin coomte. Finfinneen kun akkasiin ijaaramte. Waan gosuun saamichi gosuun ijaaramte. Seenaa Finfinnee gaaf bira dubbanna. The Ark of Noah. Ark of Noah beetanii gaaf namni cubbuu isaatiif lafirra haa qulqullaa'u jedhee namni rabbi kabajuu didee ergamisa fudhachuu date nabi Nuuh nam jedham namsi amane sanyii hunda keessa tokko tokko fudhadhe dhiiraaf dhala doonii yookaan ammoo bidiruu yaabbadhe ittiin deeme kaan cufaayyuu bishaaniin halaagaa yookaan bishaaniin balleessa jedhe rabbiin balleessa gaaf jedhan sun warraaf jechuudha. Finfinneen akkasitti bakki quufaa bakki qananii bakki dannaba yookaan ammoo bakka boojuun gar hundaayyuutti walgeetti namitti qananii turte. Bar ummati cuftinuyyuu beelaa akka muka harcaate barki fuuqanii sanitti. Isinii galte? Yoo adwaa kabajnu Hacaaluu wanni godhe seenaa fardeen Oromoo yookaan faradoo Oromoo kadhokate. Kaasilaa jechuun xaaliyaan rifannoota faradoo sun jechuun kottee farda sun dhageette. Wanni isin qabdu kaalkuleeshin harka baddee jiran faffacaate xaaliyaan. Namni sun si'atiin jiru. Fardeen raayyaa kan warri yejjuu. Sheek Xalahaa inni beeka. Ka jihaad walloo waggaa 10 labsee Suudaan ture. Akki Yohannis mo'atamuuf gahee guddaa katabate. Sheek Xalahaa the walloo jihaad. Minilik jechuun Yohannis wajjin ta'ee ummata walloo akkasitti akaayee fixe. Seenaa kan beeytanii
ummati qaalluuf warri qaalluu baabboo 80,000 olit dhumate bara Atse Yohaannis gubbaa Atse Yohaannis gadi Atse Minilik jidduutti saandiwiich ta'anii akkasitti dhumatanii akaawaman. Sheek Xolahaan akkasitti lole dhumirratti harka kennachuu didee baqatee biyya qabeenaa magaalaan Walqixxee jedhamtu kana dhufe. Walayita jechuun biyya Guraagee yookaan qabeenaa dhufe Hassan Injaamoo kaase. Hassan Injaamoo goota qabeenaa. Qabeenaan kun sanyii kan baatatidha. Isinitti jira Kuushidha. Naannoo wanni kan qubatanii Walqixxeen hundinuu biyyi isaaniiti. Akkasitti lolchiise. Gaafa Hassan Injaamoo mo'atame. Suudaanittu galee Mahadisti Suudaan wajjin Darbush warra jedhaman yookaan warra Ansaar jedhamu wajjin Itoophiyaa lolaa bahe. Gaafa garuu Yohaannis mo'amee Minilikiin biyyatti dhufe goota ture. Biyyatti jannummaan deebi'e. Eenyuun? Sheek Xolahaan. Sheekiin beekamaa Walloo sun ni deebi'e. Biyyittii Itoophiyaa weeraramte jedhamee jennaan Minilik wajjiidhaan ta'e Adwaatti lolaa bahe. Yohaannis wajjin nu lolte hin jenneen ni beeke. Walloo fixxee hin jenneen. Nu fixxee diina hin jenneen. Kabaja Itoophiyaa biyyi kan wajjin qabna waliin lollaa jedhee waraan isaa bobbaasee Raas Aliifaa hunda isaaniyyuu waliin deeman. Duulan. Sheek Xolahaan maal ta'e? Achi gad deebi'anii gaafa inni achi gad deebi'ee Minilik biyyi Walloo keessa qubachuu dhowwe. Waraan isaa jala fixee isallee ejjeesuuf malate. Ummati isa jechuun kiristaana deebisuu jala jalqabe. Carcarii dhufe qubate. Walloo keessa jiraachuu dadhabe. Warri isaa Xaaliyaan laale. Sheek Xolahaa Suudaan irra deebite qawwee ati feetu sii kennina. Minilik nu lolii jettee kadhatte. Qawwee ati feetu sii kennina. Minilik nu lolii Minilik wajjin hin ta'in jedhanii kadhatanii didate. Itoophiyaattu naa caalaa nama afaan kee dubbatuttu naa caalaa Walloo Raas Aliifaa irraa addaan hin bahuu jedhe warra himanuu irraa warra yejjuu irraa addaan hin bahuu jedhe warra wajjin duule. Gaafa gad deebi'ee hordoftoonni isa qaqqabamuu amantii humnaan jijjiirrachuu lafi isaanii kiristaana warra Amaaraa biraatii qoodamuu fudhatamuu jalqabe. Achi baqatee dhufe eessatti qubate? Ciroottu gale. Baadiyyaa Ciroo Carcar Harargee lixaa. Waraan isa wajjin dhufe Harargee lixattu gale. Achi inni illee qabsoo lakkisee umriin isallee wanni jedhe Islaamummaa babal'isuu babbarachuu jaarrummaa keessa dhufanii Oromoo wajjin ta'anii hundee isa ka Oromootti deebi'e. Hundee warraa ka bareentumaattu. Ijoolleen isa sanyiin isaa hedduutu jira Harargee lixaa. Sheek Xolahaa waggaa 10 Yohaannis Minilikii wal lole. Seena nama ajaa'iba. The Walloo resistance. Yeroo sanitti The Walloo jihaad jedhama. Haga Hassan Injaamoo haga qabeena hundaayyuu nam sochoosee kaase. Garuu kabaja biyyuu fi keessa jiraachuu dhabe. Biyyi isarra baqate. Akkasiini bara 1936 carcarii du'e. 36. Bari sun barsila Xaaliyaaniin Itoophiyaa weerarte. Osoo inni gaaf sun jiraate Xaaliyaan barbaadaa turte. Inni du'ee jira maanguddoomee. Galata akkasii kan Oromoon galata akkasii kan cunqurfamaan sabaa fi sablammiin biyyi suni oolanii ittiin miidhaman. Wanni Adwaa jechuun yoo dandeette cunqursaa seenaa isaa falma yoo hin dandeen falme. Yoo taa'ee falmi gos biraa counter narrative dhiyeesse. Yoo danda'ame seenaa warra irra fudhadhe. Kan ka tolfadhe. Seenaan ka Aksumii ture, ka Tigree ture. Gaafa Amaarikaa ijaarraa 13 gubbaa ka'ee 13 gubbaa ka'ee bara 1270 yikkunnuu amlaak mootii Amaaraa dhaabe. Yikkunnuu amlaak dhaabe achiin dubatti mootonni jajjaboon kaan akka Zaraa Tsiyoon faati
1344 ilmi isa Zara Yaaqoob faati kaan seenaa Tigree akkuma jiruuni hatanii fudhatanii seenaa ofii godhatan. Seenaa Amaaraa, seenaa gootota Amaaraa warra jechuun Agow, warra Laastaa, warra jechuun waan akkam seenaa keessatti hin dagatamne Bataskaana dhakaa irra bocanii ijaaran kan Laallibalaa sun warri kun warri Itoophiyaa bulchuu fi dandeettii hin qabne warri jibbama jedhan akkasiin aangoo irraa fudhatan. Warri cimaa warri jabaa Itoophiyaan Itoophiyaa taate uf bulchiti biyyiti kun Itoophiyaa yeroo sun turte ni uf bulchine malee dhiibbaa Misrii jalattuu hin bullu. Nu ummatuuf danda'e. Bataskaana keenyaaf jechuun paasteriin Phaaphaasiin Misrii irraa hin dhufu. Phaaphaasiin Itoophiyaa keessa muudama yeroo sunitti. Namum warra kaafaa warra beeku malee Arab irra nu hin dhufu. Yookaan Phaaphaasiin jechuun Arabii bira kimanti warra jedhaman warra kiminti irra nu hin dhufu. Warra jechuun Misrii dullacha. Warra sana irra nu hin dhufu. Kimti. Uummatni qimaanti jechuun maqaa warra achirra dhufee fadhanii. Kimintiidha maqaa warra kaafaan qimaanti. Kimintiin ummatum kuushii tokko ummat kuushii turan sulleen kan Misrii garuu asii dhufuu qaba. Yerusaalem deemee ummati jechuun Afrikaa kun rakkatee achitti wanni godhuu miti. Barsuun waraanii jechuun kruseedii ture waraanii kiristaanaaf islaam jidduu biyya hedduu keessa deeman rakkoo waan turteefi dhiifan barumsaan iyyuu Misriin islaam taate afaan Arabaa jalatti wanni taate kiminti afaan Arabaatti deebitee jirti dhugaadha jechuun waan dura jiru sirriidha. Biyya Arabaa irraan dhufu jechuun biyya kiminti irraan dhufu asuma nu ta'uu qaba Phaaphaasiin. Ortodoksiin keenya bilisummaa argatee Phaaphaasii mataa ofii godhatee asitti of bulchuu qaba. Israa'eelii deemnee yookaan Filisxeem deemnee Yerusaalemii yoo rakkoo taate namni kennumaatti Yerusaalemii biraa yookaan ammoo magaal Quddus yookaan Yerushaaloom kabira Itoophiyaa keessatti dhaabnaa jedhee achitti masjid bataskaan gurguddaa dhakaa irraa bocee hojjete. Misriin bakka sunitti hin jaalannee waraana gubbaatti labsisiifte namichi kuushii kun akka inni warri Agoo kun aangoo irraa ka'u godhame.